Video arra kesati wala mamurtiesa kantai sinif kabadde du fetin jira. Hari julai guya shaniti. Hamastar kompatin badasa miliona shani daily combo ko pese jira. Akamita kesin argatan isin argisisa. Hamastar kompati wan hara fide jira. Iti fayadama. Lama fayrati tapis wabi guya guya badasa kumadi balama ko pesu. Kodi isa gutu walin isinif kabadde du fetin jira. Kan julai guya shani. Balina walini lal. Akamita kesin argatan hunda yu balina angka walini lal luta. Bagai radia bingara channel oro manduftan. Namun ni hara duftan. Subscribe. Goda mati kayaknya tidak berlama. Eganda watota kenya kabajamo waliti dia binejira akumarev matadure rasinif tu kuvyale hamastar kompatin badasa miliona shani guya guyan kanko pesu daily combo akamita kisinargatu dan desan balina walini lal akasumale wan hara fidejira taski hara gadinu disejira akamita argatan isalle isini nargisisa ta akasumale tapis wapi irati guya guyan badasa kumadi balama ko pesa kajiran nibia kamaya chuda isa sarile kan julai guya shani hala kamina kargatu dan desan kodi isa walini nisinif kabadedu fejira Jalkabarati kawalini lalu hamastar kompati kesa senetin isinargi sisa del Amma kuno ala isinargi tangkanan hamastar kompati kesa senetin jiraja cura Atas kota harara dufani le isinargi sisa Kasumat le deli kombo miliona shani kan julai guya shani akata isiniti furatu Dan desan salpu matin isinargi sisa aja cura Ala kan anega kesa sentani aja cura Deli kombo baka jatuh tanah ratini cuka astu aja cura Ga guya guya naka itar gatan isinargi sisa jira Kana namoni himbek ni hinjiru aja cura Deli kombo rati aga cuka astani hala kan an isini dufa Malato gafi sadien tanaja cura si balle sine miliona shawalu mamfuda naja cura. Jalkabar rati mal gotani spesialis bakaja dukana rati kili gotu ja cura. Yero hunda uja cura wanto ne haran tasko ne haran asar rati gadi fama jere isin gursa jira ni bek tan jere ya daja cura. Haran le taskin haran gadi di fami me walu mani la daja cura. Spesialis tira tiro sun cuk asta mai kardis kaja dufi new kardis itu sin ibu dufa isin new kardis kaja dukana rati yero tokof kili gotani ja cura. Sara boda hala kanan kuno amma taskin haran arra gadi di fami isaka naja cura. Liveli tokof alle isu makanan furan naja cura yero to kofirete cuka astu sana boda hala kanan dufa kuma soddo mishan kofa naja cura kan profet par hawari kuma sadi bita tu dan dia nyuja cura kana fu yero to kof gogo naja cura amma irete cuka asetin jira Sana boda hala kanan je cura da wotota ki yama liveli toko fa fura ne jira gara liveli lama fa fura tuti diem na je cura ma hala kanan je cura fura tuni dan desu je cura video kana ilal tani ti je cura da wotota ki yama liveli lama fa tini sinda barsa je cura kuno ama asira tinuf gale jira taksi no ma cifa yadamni asira tinuf gale jira je cura liveli lama fa le fura tu vaske sa oso himbani specialist bak maje do kana rati cuka stani ama le asuma kesa ti debitu je cura sana boda hala kanan sinde do fa my card diska je do fi new card diska je do kana kesa do tuje cuda kanafu ki yama my card diskesa jirawan tef je cuda ol har kistu ye cuda kanuman nasirati fura dukan isini lem fura tani je cuda sana boda gadi buta de je cuda asirati youtube didda mission million kaje dukan ani arga tuje cuda da woto ta ki kanafu yero tokof irati kili go tuje cuda sana boda ala kanan isini dufa amma asirati go je tani ni je cuda ala sinar kitan kanan go je tani ni amma waluman kuno amma hala sinar kitan kanan je cuda nuf kenne jiraje cuda amma libali lama falle fudan ne jiraje cuda kallati mana magara livali sadafati darbinaje cuda kuno yero gubba kanaratti ko debinulle je cuda hala kanan asiratti nuf gale jiraje cuda livali sadafa kamiti fudan kaje dolle amma mani sinar gisisa Amma isa dumarra jira livali sadafa kami teka furatu dan desan je cura oso aske sahimbai livali sadafa furatu lev je cura spesialisim kan je tu kanara tini cuka astu je cura malle hundinu kanara sadeno asuma kesa jira aje cura sana boda my card diska je duke sayo dobden new card diska je duke sa duftu je cura nama kia new card disi kesa jira wan teu new card diska je duka nara tini cuka sayo cura sana boda suta je tani olar kistu je cura yor olar kistan garat umarra terga makanara kun je cura kuno isa kanara tini cuka aftu je cura villa for ze diva team kaje dukana ni arga tuje cura ini kun amma kulfi jiraje cura hala isin argi tankanan jalati amma ini kun kulfi jiraje cura hala isin argi tankanan kulfi jira nam banam neje cura kanafu isin akamite ak isin banatu dan desen isin argi sa jala kanati filanno nuf kenna je cura filanno nin nuf kenno nama shan firendi kanke invite godi nun jira je cura yero shan je cura nama fakenya nama namni shan linki kanarra tuke banu kabaje cura dirkamati yero shan ergu kabda je cura
akkamitti ergita linkii kana akkamitti ergina kan jettanillee ni jirtan jechuudha. Kanaafuu akkam gootan seetan asirraa osoo hin baanne jechuudha. Asirratti gadi buutanii kun firiendis jettu ni jirti jechuudha. Firiendis jettu tanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu sana booda kun asirratti invite firiend kan jedhu ni argattu jechuudha. Fuuldura kooppiitu jira, kooppii gootanii jechuudha. Kooppii gootaniituma kallattiin hiriyyaa keessaniif ergitu jechuudha. Namoota fakkeenyaaf namootuma walitti dhiyeenya qabdan yookaan gruuppii adda addaarrattillee taatu ni ergitan jechuudha. Sana booda namni shan yeroo irra banee seene linkii kanarra tuqee seene jechuudha. Kallattii maan jechuudha isiniif banamaa jechuudha. Sana booda ufumaan isinii banamaa irratti cuqaastaniituma jechuudha. Deeli koomboo miliyoona shanii kan guyyaa har'aa jechuudha kan juulaayi shanii salphumatti fudhatuu ni dandeessanii jechuudha. Ani ammaaf jechuudha daawwattoota kiyya namarrattillee hin ergine gatii ta'eef suuta jedheetiin banadhaa jechuudha. Viidiyoon akka isinitti hin dheeranneef suuta jedhee namarratti ergee banaa rakkoo hin qabu jechuudha. Kanaafuu isin sirriitti adda baafadhaa kan sadeenii isa kana jechuudha. Villa for the Diva team kan jedhu kanaa jechuudha kan sadaffaa miliyoona deeli koomboo miliyoona shanii ittiin argattan isa kana dirqama hiriyoota keessan nama shan affeeruu qabdanii jechuudha. Yeroo shan invite nama godhuu qabdanii jechuudha. Sana booda qulfiin isiniif banama. Namoonni qulfii isiniif hin dhufne immoo yoo qulfii isiniif dhufuu baate fakkeenyaaf namoonni duraan hedduu akkeessa kaardii bitaa turtan jechuudha. Banaa kan isinii dhufullee ni jirtanii jechuudha. Ni jiraa jechuudha. Kanaafuu kan banaa isinii dhufe immoo isuma kanarra barreeffama kana barbaadanii as keessa barbaadanii irratti cuqaaftanii jechuudha. Villa for the Diva team kan jedhu kanarra cuqaaftaniituma kallattiin miliyoona shanii kan juulaayi guyyaa shanii jechuudha fudhatuu dandeessu jechuudha daawwattoota kiyya. Deeli koomboo miliyoona shanii juulaayi guyyaa shanii kan hamastar koompaatii isin argisiiseetiin jira. Akka isiniif galu abdiin qaba. Amma kallattii maan jechuudha gara taappis waabii deemnee jechuudha akkaataa isin miliyoona lama jechuudha itti fudhatuu dandeessan jechuudha koodii qaba. Isallee isiniin argisiisaa jechuudha nafaana bu'a. Amma kun taappis waabii keessa seeneetiin jira kan juulaayi guyyaa shanii miliyoona lama koina miliyoona lama akkamitti akka isin argatuu dandeessaniin isin argisiisaa jechuudha. Haala kanaan eega keessa seentanii akkaataa itti keessa seentan gaa'anii beettan jechuudha namoonni hojjetaa jirtanii. Kanaafuu yeroo haala kanaan keessa seentan asirratti gadi buutanii taaskii bakka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kiliik gootu jechuudha. Sana booda haala kanaan isin dhufa. Viidiyoon irra gadhiifamelleen isa kanaa jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu yeroo tokkoof jechuudha irratti cuqaaftanii jechuudha. Sana booda haala kanaan isin dhufa. Akkuma beekamu gama gadii kana tuttanii namoonni viidiyoo daawwatuu barbaadanillee deemtanii viidiyoo daawwatuu dandeessanii jechuudha. Nama viidiyoo daawwadde waanan deebi'eef jechuudha koodiima qofan itti guutaa. Akkasumallee namoonni koodii kana barbaadanillee yoo viidiyoo hin daawwannu jettan telegiraama kiyyarraa yoo kaa'u viidiyooma kana jala description box irraa ni argattu jechuudha daawwattoota kiyya. Istaart irratti yeroo isin cuqaastan iddoon itti barreessitan gama jalaatiin isiniif ba'anii amma koodiillee irratti barreesseetiin dhufe jechuudha. Koodii kanumaan an asirratti barreesse kana isinillee barreessitan kanumatu isin hundaa'uu fayyadaa jechuudha. Koodiin juulaayi guyyaa shanii kan guyyaa har'aa jechuudha kan koyina 200,000 isiniif argamsiisu taappis waabii jechuudha isa kanaa jechuudha. Meeqa koodiin kanarraatti qubee daa guddaa barreessitan tokko irratti itti aansitanii 57 barreessitanii qubee uu guddaa ni barreessitanii 94 barreessitu jechuudha dhumarratti irran isiniif deebi'a. Qubee daa guddaa 57 uu guddaa 94 barreessitu jechuudha kan taappis waabii kan juulaayi guyyaa shaniiti jechuudha koodiin kun. Eega haala kanaan guutanii asirratti gadi buutanii sabmiit jettu ni argattu jechuudha. Sabmiit gootu jechuudha. Sana booda haala kanaan dan isiniin jedha finish jettuunii jechuudha asirratti gadi buutanii. Sana booda ammallee haala kanaan isinii dhufa congratulation isiniin jedha claim tajettu tanaan argattu claim gootu jechuudha. Haala kanaan kunu amma dan nuun jedhee jiraa jechuudha. Kunu amma haala isin argitan kanaan jechuudha koina keenya kan duraan qabnu irratti jechuudha 1,200 nuuf dabalamee jiraa jechuudha. Kanaafuu asirratti miliyoona lama jedha garuu miliyoona lama gaayoo makka inni nuuf kennuu deemu hin beekne hanga ammatti 1,200 nuuf kennaa jira guyyaa guyyaanii jechuudha daawwattoota kiyya. Barnoonni irra isiniif qabannee dhufnellee jalqabaa kaafnee kan hanga ammatti waliin ilaalaa turre kan akka isin gammachiisuuf akka warraa barattanillee abdii guutuu isinirraa qabna. Maarree isinillee viidiyoo kana ilaaltan eega tumurtanii chaanaala Oromaadha namoonni haaraa taatan sabiskiraayib godhaatii maatii keenyatti dabalamaa viidiyoo kanaan wal fakkaatu bal'inaan gara fuulduratti argatuuf chaanaala kana sabiskiraayib godhuu qabdan jechuudha. Ofii isaatiinillee akka viidiyoon keenya isin dhaqqabuuf mallattoo notifikeeshinirra keessanii nu hordofuu hin dagatina. Akkasumallee viidiyoon keenya yoo isin gammachiise piliis laayik godhuu hin dagatinaa. Bakka isiniif hin galiin yaadaa fi komii keessanillee komantii jalatti naaf barreessuu hin dagatinaa. Barnoonni irraa qabanne asumarratti kan xumuramu ta'a. Barnoota itti aanu namoonni itti deebinutti turtii gaarii qabaadha.